attendez, attendez. Dima! Aïe! Tolega obbo Tasamma guyya har'a kan asitti argamne fi muuxanno akkaata qophii lafa xaafii isin irraa fudhachuuf illee filanno lafa xaafii nutti himuu dandeessu? Hin dandeenya. Lafti xaafiidha ta'u akka naannoo keenyatti lafti hundumtuu hin ta'a. Yaa ta'u malee immoo lafti callaa gaarii sirriitti kennuu danda'u lafa biyyee gurraachaatii fi lafa kooticha. Akkanumas immoo lafti sunis immoo lafa walqixa ta'ee fi lafa arama adda addaatirraa qulqulluu ta'e akkanumattis immoo bara dabree lafa dheedhii adda addaa kan akka baaqilaa, shimbiraa, missira, boloqqee naannoo keenyarreen jiraachuu baatu akka ataraa gaayyoo kun xaafiidhaa fi callaa gaarii kenna. Lafa xaafiidhaaf ta'u lafa akkamii akka ta'e nu ibsitanii jirtanii innis lafa bara darbe midhaan dheedhiin irra faca'e kan akka shumburaa, kan akka missiraa, kan akka baaqelaa fi boloqqee adda addaa yoo ta'e gaariidha. Kanarrattis immoo lafa sirriitti bullaa'e, lafa teessumni isaa immoo diriiraa ta'e isaan kana nuu ibsa. Tole, obbo Tasamma, qophii maasaa lafa xaafiif ta'u yeroo meeqa akka qotamu nutti himuu dandeessu? Bakka roobni ga'aan jiruu fi hanqinni jirutti qophiin lafa xaafiidhaa gargar haa ta'u malee ibsuun yaa'u akkaatu amma jedheen roobni bakka roobni ga'aan jirutti yeroo sadii amma afurisitti qotamuu ni danda'a. Bakka roobni hanqina qabutti garuu lama amma sadiittis qotamu. Tole, galatooma, obbo Tasamma, qonni qophii xaafiidhaaf ta'u yeroo meeqa akka qotamu nutti himtanii jirtu? Marsaa qonnaa kana immoo yeroo kamirraa kaasnee akka qopheessinu nutti himuu dandeessu? Yaa'u marfaa tokkoffaa akkuma midhaan irraa ka'een hin qonna. Marsaa lammaffaa, sadaffaa fi afuraffaa guyyaa 20 amma guyyaa 28 jidduu addaaf fageechinee warreetti qopheechina. Akkaataa qonni marsaa tokkoffaa yeroo kam akka jalqabu nutti himtanii jirtu? Qonni marsaa tokkoffaa kunis jiidhinsi lafa keessaa osoo hin dhumiin akka jalqabamu akkuma midhaan bara darbee ka'een isatti aansee immoo qonni marsaa lammaffaa, sadaffaa fi arfaffaa immoo rooba irratti hundoofne yeroo roobni jalqabe kan jalqabnu yoo ta'u innis guyyaa 21 kaasee haga 28tti walirraa fageessinee jirtu. Akkaataa lafti kun yookiin haala inni lafti kun itti qotamu nutti himuu dandeessu? Akkaataan ittiin qonnu lafti isaa kun dalga yoo baay'ate farsantii lama amma farsantii shanii dalga qabnee waarannee biyyeen isaa akkaataa bishaan fudhannetti qonneetoo kan qopheechinu yoo ta'u lafa kootichaa immoo lafti kootichaa hin jira. Lafti kootichaa biyyee gurraachaa bishaan irra ciisu kana immoo akka ittiin bishaan keechaa xuroore ta'u ba'utti biyyeen isaa akka hin deemnetti eegamnee warreeti kan qophee. Akkasumas immoo lafti xaafiidhaa qophaa'u kuni lafa midhaan biraatiin qophaa'uun adda. Lafti xaafii qotamu sirriitti lafti sun bullaa'ee waarratee too guullisiin tokko oduu irratti hin mul'atin walqixxaa'ee miidhagee waarratee too qophaa'uufii qaba. Maali xaafiin akkuma
nyaata tirree mi'ooftu lafti ishiitittis mi'ooftu taatetoo sirriitti kan qophaa'u ta'u qaba. Lafti xaafidhaa kun sirriitti qophaa'uuf kan qabus immoo sanyiin xaafidhaa fireen ishii xixiqqishu waan taateef akka tasaa lafti xaafii sun guulisii qabaatee yoo jiraate guulisii sun irratti garagarraan ishii achumatti kan hin magarre waan ta'eef lafti sirriitti wal qixxaayee waarteetoo akka madabaatti miidhagee waarteetoo qophaa'uufidhas. Lafti yeroo qotamu dalga qotamuu isaa. Kunis faayidaansaa biyyoon yoo irraan gadee qonne biyyoon keenya waggaa waggaan hamma hir'achaa deemu oomishni inni waggaa waggaan kennus hir'ataa waan deemuuf eegumsa bishaaniitiif eegumsa biyyootiif jecha dalga qonnee midhaan keenya oomisha gaarii akka nuu dabaluuf. Inni biraas immoo yeroo qonna kana qonnu persentii 2-5 kan hin dabarreen. Dhundhula isaa eeggannee qotuutu nurra jiraata. Dhumarratti yaadni hin kaane jettanii yaada yoo qabaattan. Egaa wanni asirratti dabaluu barbaadu maali? Qonna qophii lafa xaafii kana deddeebi'anii qotuun yookaan deddeebisanii qotuun akkuma duratti jenne sanitti tokko lafti aramaa yoo qabaatirree aramaa isaa gara galchanii tokko keessaa balleechuudha. Akkanumas immoo ibilisoonni adda addaatis gizee tokko tokko lafa keecha kan jiraatanii isarreen gara galchanii waartaniitoo aduutti kennaniitoo akka du'aniitoo badanii goosisuudha. Inni biraatis immoo lafti xaafii akka duratti jenne sani qulqulluu ta'a. Goolisiin isaatirreen caccabee waarteetoo akka badu goosisuun hin danda'ama jechuudha. Yaa ta'u malee immoo naannoo kana gubbaarratti midhaan adda addaa baay'eedha kan faca'u. Midhaanuma hundumaa sanyii hundaatu. Fakkeenyaaf amma nuti qamadii yoo facaafnu qamaduu lafa isaa yeroo tokko bichaa qonneetu lammaffaa gubbaarrattis hin facaafna. Yaa ta'u malee akkuma xaafii kanatti oduu sirriitti bulleessinee qonnee deddeebinee qonnee bilisoota adda addaa kanaanis gizee hunda saaxilamus aramaadhaanis baay'ee hin badu. Hundumaa oduu akkaataa kanaatiin qophaa'ee gaariidha kan jedhu. Tole bootasama guyyaa har'aa akkaataa lafti xaafii itti qophaa'u jalqabaa kaastanii haga dhumaatti nutti himtanii jirtanii kan asitti yaada kana nu hirtan kanas immoo qonnaan bulaan biroon akka keessanitti akkaataa kanaan akka hojjetan taasisuuf gaheen keessanis barbaachisaadha. Kanaaf isa kanas immoo akkuma asitti nuti viidiyoo kanaan nutti ibsitan kana qonnaan bulaa birallee akka ga'u ni taasifna. Asitti dhuftanii yaada kana nuu kennuu keessaniif guddaan siin galatoonfadhaa jabaadhaa horaa bulaa siniin jedha. Galatooma kaa isinis akkatti nu laaluu keessa galatooma misaa nyaata deemtanii kootta kan deemna. Barbaadu qabxii ijoo kan ta'e keessaa inni tokko marsaan qonnaa lafa xaafiif ta'u yeroo 3-4 qotamuu qaba. Qabxii ijoo keessaa inni lammaffaa immoo marsaan tokkoffaa kan qotamu akkuma midhaan bara darbe irraa ka'e otoo jiidhinsi lafa keessaa hin dhumiin ta'uu qaba. Qabxiin ijoo inni sadaffaa immoo marsaan qonnaa lammaffaa, sadaffaa fi arfaffaa akkuma roobni roobeen roobarratti hundoofnee kan qonnu yoo ta'u innis guyyaa 21-28 walirraa fageessinee kan qotamu ta'a. Dhumaa fi inni arfaffaa akkaataa lafti itti qotamu dhundhulli yookiin irraan gadee isaa persentii 2-5 caaluu kan hin qabne ta'uu isaati.